wayyuu maaliif natti salphatu? Deemtee haadha ijoollee intala dargaggeessa qabdi ilmi ishee amma kee ga'u deemtee waan garaa kee yaadde dubbachuuf sababiin godhinaa ta'e moo fuudhuu kosi dhibe kanuma adda baasne. Jira lamaanuu na dhibe tokkoffaan nama sirrii yoo fuute illee humaa mitanii anis ijoolleen koos borsittiin saalfatti bashannanan argachuun kee waan tokkodha. Akkam? Andee waan si bashannansiistu argachuun kee bareedamti ilma dhiiraarraa maaltu hir'ata? Wanti irraa hir'atu wanti qannasu jira kansa. Omaa wanti irra qannasu hin jiru. Kanaafuu bashannanii rakkoo qabu. Zoro abbaa ijoollee kooti ati yoom jiraatti hin bilbila har'aa. Bilbila wanarraa kaase. Waan ani gaafadhu jira jechuudha. Wanti ana gaggaafadha. Osoo ana biraan fiti too maaliin jedhee deeminiiti shakkaleeniiti fuudhe waan ta'eef dhuguma fuudhuusaa dhuguma kaawwachuusaa dhuguma ta'uusaa iyyuu moo piraankiidha moo bashannanadha moo maanni wanti kun akkamitti yaadame akkas ta'e kan jedhu bira nan gaafadha itti nan bilbila jechuudha. Garuu durumayyuu bilbila erginarraa kaasuu didee tureera ergi wallola keenya sana beektu ergi wallola qabaannee bilbila narraa hin kaasu. Gaafuma tokko ofiisaa bilbila miseejjii fa'aa barreessanii bilbilaan kaasuu har'a garuu ittiin bilbila. Itti bilbilee nan gaafadha jechuudha. Waa manni jedhu jechuudha. Niitii fuudhe taanaan alsheeshuun zoorraadhu. Fuudheera tan suma dhuguma fuudheera. Akka isheen jettu wal fuuneerraa akka isheen jettu dhuguma fuudheera taanaan bareedaadha laalla jechuudha. Hello. Awes. Akkami? Nagaan qaba. Naguma bilbila moo namarraan kaastu? Maal ta'a bilbila taa'in egaa yeroo itti barbaaddutti. Bilbila maal yoo kaasti maal keetaaf namni nama kamirraa bilbilan kaasu baraana miti. Maalati nama kamirraa akkamitti adda taate? Jechuun? An haadha ijoollee keeti gaa. Akkasii? Yoo maan jettu. Maal isa siin kaaddamoo akkam garuu? Akkam? An haadha ijoollee kee ta'uu hin kaaddamoo maal? Wanta akkasii afaan koo keessaa beeran kun. Maaliif adda taate isa jetteef hin jedhe ka? Ati namarraa maaliin adda taate isa jetteef hin jedhe? Bilbila eenyulluun kaasuu ettesitu. Amma yaada keessatti fufuutti fufiidhu waan biraa dhiisi. Bisha amma wanti adeemaa jiru kun maalidha? Maaliin adeemaa jiru? Waanuma hojjettanii miidiyaa irratti gadhiistan sun maalidha? Miidiyaa irra oolu si'aana miti. Jechuun isuma gaa miidiyaa irratti argeen jira kan sumadha moo fakkaattii keeti garuu namni sun? Maal argite? Maal niitii fuutee dhanigaa maa irra dibda? Maaliif fuudhee si maal eenyu na dhawwaa? Dhugaadhuma fuutee erga jechuudha. Yoon fuudhee si eenyu na dhawwaan sin jedhe. Namni siin dha'u garuu mirga qabdaa. Fuudhuun kee kun dhugaadhumaa hin jedhe. Baama fuuteettaa jechuudha kaati. Amma maal jechuu barbaadde? Suusikin gooteen itti nimtu? Maal sitti maan jira bar viidiyoo waraabamee gadhiifame sun maa inni intallis? Ara bilbilaan kaafne networkiidha. Ani akkuma magaalaan jira miti akka kee baadiyyaan jira. Baadiyyaa maal magaala Finfinnee keessa mana kireeffannee jirraa hin jenne ishee? Maaf na gugguudaa. Jira mana kireessiteefiin keenya akka jette waran isheerra dhaga'an tokkoffaan si ta'uun bare situ ishee faana fataa'edhe piizaa nyaattanii minaamin fooqirra gadi zinnixatanii bakka bashaatanii achi immoo afaan ishiirra waan dhaga'u immoo mana naa kireesseera magaala Finfinnee keessatti mana akkamii naa kireessee
Bakka maatii koo gaafatee haadha koo warra koo gaafatee kayyootti hin deebi'u jedhanii ni kaana godhate. Maal fataa jechuun koo piizaa nyaachuun koo si maal intina jedhamu? Fataa jecha malee fuudhu bira hin geenye. Inni waan itti fufuudha waan amma intina miti. Amma fataa lada garuu dubartoonni yoo sin jaalladha jedhaniini sin fuudha naan jedheedhu yaa anu nan beeka sallee iyyuu ofirraa kaasee dhiirri tokko fakkeenya si jaalladheen jira yoo deemee ani immoo naan odeeffadhu wal fuunaa na fuudhaa min qarqashee jedhee naasaa akkaasii. Garuu jira alkeeshuun zoorraaluu sitti hin taane. Akkam? Yaa ana haadha ijoollee mucaa tokko qabdi jettee ana diddee deemte haadha ijoollee keessa rogaltu wantichi amaariffaani alkeeshuun zoorraaluu jedhama. Hin baqanne irraa fagaatan jedhama afaan irraa fagaatte jechuun yookaan baqachuudha yookaan cal jettee bira taa'uudha kaayyuu garaagarummaan qabu barkuun. Akkasi. Amma ati jechuun wanti sun anaan na aarsuuf immoo anaan maal akka gootu ilaalla jechuuf immoo atamma jira kanatti dhuguma. Maalati sila mucaa kootu naa wayyaa ati nan barbaachistu hin jenne amma maaltu si aartasi? Jechuun na aarsa bargit nan aarsaa hin jedhu hin aaruu hin jedhu. Sababni isaa sanuu nama kanaan dura ana lolaa bahee maqaa meeqanaan jedhee na arrabsaa bahee biyya sana taa'ee na arrabsaa bahee utoo nama biraa ta'e weeldan nama ani hin beekne ta'e nama kanaan dura anaaf sii walitti buusee wal lolchiisaa bahee qaxxettee yeroo biratti argamtu si madaaltii garuu jira si. Nama miti ma? Jechuun nama miti hin jenne baran. Namni akka namaatti namni nama fakkaatu jira. Namni nama tokkoffaa amantaadhaan si madaaluu qabdi. Waan kamiinillee si madaaluu qabdi. Nama miti hin jenne bara. Namni akka nama wal madaalutti wal faana hiriira bara. Cal jedhee miti bara. Ati booriftaan koo dhaggeeffatu jira laa yoo niitii fuutes I don't care. Niitii yoo fuute iyyuu rakkoo hin qabu garuu yeroo niitii fuutu ati yoomillee taanaan abbaa kakuu abbaa naafiiti. Kana hin kaaddamoo hin kaaddu. Maaliif hin kaadda ijoollee ka? Kanaafuu ijoolleen keessatti saalfachuu qabu. Boriin guddatu bara akkasitti nafani. Fuudhamuu malee beekti. Maaliif natti saalfatu? Deemtee haadha ijoollee intala dargaggeessa qabdi. Ilmi ishee amma kee ga'u deemtee. Waan garaa kee yaadde dubbachuuf sababiin godhinaati tokko amma intala amma kee geessu qabdi. Isaan jedhe bar intala hamma koo geessu kana iyyuu ati dhiifama nu godhi ijoollee keenya guddifanna jennaan ashaan farjettee too durba dingilii xixinnoo ishii bareedu ishii fuute weel bareeda anu dunan gammada maqaan kee iyyuu sassaabamee taa'a bakka haadha ijoolleen isaa mucaa kan biraa qabdii dhiisee deemee jedhama. Amma garuu kan namni sitti kolfus kan namni maal garaagarummaa qabu. Atama fuudhu koo si aarsa moo ishee fuudhu koo si aarse kan adda baate nutti? Lamaanuu na aarsa bar fuudhuun kees na aarsa ishee fuudhuun kees na aarsa. Maaliif si aarsa? Naan taatu ettetti. Ani yoom naan taatu jedhe. Jireenya koo natti caalaa mucaa kootu natti caalaa qerregi jedhii jetteetta afaan keetti baaste. Maal ergasii maa walii galleerra bara. Mucaan kiyya deemtee akkas taanaanii mucaan kiyya yoo duute amma waan tokko taate siillee gaarii miti maqaa keefillee gaarii miti. Ani immoo jireenya koo hin badadheen mucaa kana deebisee as fide. Durumayyuu mo'atii erga mucaan deemte iyyuu maattee yuutuubii sababeeffatte miidiyaarra ol galtaa jetteetu haadhoo miidiyaa moo fiddee dhufte ani haadha miidiyaatti isheen immoo haadhoo miidiyaa yuutuubii meeqa akka irratti ooltu beekta? Waan isheen haasaa ooltu beekta? Isheen immoo fiddee dhufte. Atama waa'ee ishee sidhee moo fuudhu koo si dhibee kan adda baasne? Jira lamaanuu na dhibee tokkoffaan nama sirrii yoo fuute illee humaa miti anis ijoolleen koos borsittiin saalfannu bara. Ibin gadi baatee nama na arrabsitu fa'aa fuute bara. Ani haadha ijoollee kee ta'e an tuqamuun qaba yoo anaafate adda baane tuqamuun qaba natti afaan argachuu qabdisti kanatti yaadime. Kan danfistu ija ishii arguun barbaadu garuu miidiyaa irratti wal agarra ana qeequllee hin dandeessu ana arrabsuullee hin dandeessu. Ofirraa dhowwee. Anatu si ofirraa awwamoo situ narraa dhowu si bira teessee na arrabsitu. Akkam.
jechuun si bukkee mateessee yoo na arrabsite yoo ijoollee kana na tuqxe sittiin tolaasin. Maaliif dubbii isaa gara kootti fiddati? Annan danda'a jetteetta miti ofaan waa likitan galte jetteetta miti. Amma isa si ilaallatu haasaadha. Hojii dubartii keessa maal agarsiisanii amma? Ani isa na laallatu haasaa. Isa na laallatu raawwadha. Kan si laallatu garuu siinidha kanan gaafadha. Tokkoffaa ati dubartii akka kanaa faana dubartii abbaa manaa hiikte isheen dubartii situ naa fidamoo? Maali daree shifaana bashannanu piizaa dhaqanii nyaachuun maalidha na fuudhee na. Situ naa filaan jedhe waa'ee bashannanuu dhiisi. Situ naa filamoo ani fuudhan. Na siin fila. Naa fidis. Jechuun waama millee xiqqaati kan arra fooyyee qabdu kan ani maqaan kiyya badamti kan arra fooyyee qabdu fuudhuu qabda bar. Bikko naa fidiin jedhe ani hin ba'a. Malee zim jettee funaansa gandaa funaantamoo ati qoy funaantuudhaati. Waan jedhu. Naa fidiin jedhe an biraa fuudhii waan jettee. Amma dhaggeeffadhu. Amma waan garaan kotti nama naa fidi. Dhaggeeffadhu. Maa baqattaree dubbii. Dubbii baqachaa jiru. Si beellamaan jira qaamaan wal agarree akka haasofnutti dubbiin baqadhu. Laal amma kootuuti jechuudha. Qaamaan keenya haasofnu bilbilaan humaa walitti deddeebisuun kun jechuun ijoollee kee kunoo waan xumuranu sin xumurana ijoollee kee siintiin jedhi bakka fuudhaan hin fuudhin siin hin jedhu. Fuudhii garuu hin xumurana kootuuti haasofne jechuudha. Gaafa bakka ijoollee yaadeera. dhuftaa hin haasofne bakka. Waa'ee bashannanaa taasifnaa? Waanuma fedheyyuu haa ta'u haasofnaan jedhe bakka. Oma rakkoon qabu garuu ani bashannanu kootti piizaa nyaachuu kootti hin gaddi. Na barbaachisa. Ay bashannana rakkoon ilmi dhiiraa duruma yoo akka isa bashannanni isa barbaachisu beekamaadha. Maal jette reemmati? Maal jette? Maal jedhee nan dhufa boorista iftaanatti nan dhufa guyyaa barbaade nan dhufa ijoollee kolaaleen nan deebi'a. Ammasitti sana yeroo inni bashannanu argite xinnoo aaruu dandeessa. Guggubattee na eegda jechuudha. Ay ilmi dhiiraa bashannanis rakkoon qabu akka dubartii miti. Si jammaar akkasitti naa eeyyamnaan gaafa barbaadde gadi gaafa barbaadde baye akka barbaadde ta'ennaan rakkoon qabu. Ay waan itti bashannanatan argachuun waan tokko amma immoo waan yaadadheeyyuuti. Waan irratti bashannanan argachuun kee waan tokkodha. Akkam? Andee waan si bashannansiistu argachuun kee bareedamti ilma dhiiraarraa maaltu hir'ata? Wanti irraa hir'atu wanti qannasu jira kansa. Omaa wanti irra qannas hin jiru. Kanaafuu bashannanii rakkoon qabu. Zooroo abbaa ijoollee kooti ati yoomillee taanaan. Bakka cumboo isheen piizaa naaf erteetti immoo cumboo qopheessina eeginan dhufa. Bakka maalumaafuu dhufnee haasofna chaa'u bakka.